Malqiyaamaa jedhan Rasuulli alayhi salaatu wassalaam, ummata gartanii dhalaa Rabbitti namanneen jahannamiin keessatti arge jedhan. Jahannam kana asii kanaan utubaa jahannamitti fannisan jedhan. Subhaanallah, dhalaa garii duuba gartee armaan fannisan jedhan. Dhalaa garii arraba keessa harkisanii dheeressanii utubaa jahannamitti hidhan jedhan. Subhaanallah, isiin mataadhaan utubaa jahannamitti hidhamtu tun ka mataa qullaa keessee deemtu, dubra mataa qullaa keessee deemtu, dhalaa mataa qullaa keessee deemtu. Subhaanallah, isiin arraba garteedha arrabaan utubaa jahannamitti hidhamte, isii abaarsa guddiftu, isii waan Rabbi jibbu guddiftu, isii homaa homa dhawataa ooltu sana Rabbi arraba keessa gadi yaasee jahannamiin keessatti dhabo. Isiin armaan fannifamtu, ka arma qullaa keessa deemtu, huccuu affalli arma mul'isuuf, qaama mul'isuuf ka dirree keessa keessa deemtu kanallee jahannamtu jira. Yaa dhalaa, yaa dhiiraa, Rabbi kee eeggadhu, yaa baadiyaa, yaa katamaa. Subhaanallah, hayye. وخفف الحمل فإن الصراط دقيق. Siraaxiin affalli dhabo, siraaxiin irra deemuu deemnu, yaaboo yaa nama siraaxiin si eeggattu, ka jallisa ama 70 gadi fagaatu, ka hokkoon jahannam jala jiru, لهي أدق من الشعر وأحد من السيف jaaboo namticha hoggaa fassaru. Siraaxiin kun rifeensa mataa caala qarra qayyee gartee qallatti, seefii caala qara qabdi warri. وعلى خاتم الأنبياء وأشرف المرسلين، سيدنا ونبينا محمد النبي العربي الأمين الذي فتح الله به عينا عميا وآذانا وقلوبا غلفا وأخرج به من الظلمات إلى النور، صلاة وسلاما دائمين إلى يوم البعث والنشور. Nama faayidaa argatu Rabbi nu haa godhu. Waan gartaniidha ammoo insha Allahu ta'ala waan faayidaa nuu qabu, qabriittis gartee rakkina qabriidha, ammas nama cibaadaa hin qabne akka inni rakkatu, akka inni cinqamu, insha Allah hadiisa Saabit kana keessatti dhaggeeffattan gartanii kabajaan, hayyee. الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله. صلى الله عليه وسلم. عن ثابت رضي الله عنه قال: hayyee. قال رسول الله. اللهم صل على محمد وسلم. قال رسول الله. Ergaa Rabbiin jedhani. قال الله تعالى. Rabbiin jedhan. يا ابن آدم. Yaa ilmaan Aadam jaa Rabbi. تفرغ لعبادتي. Yaa ilmaan Aadam hoggaa Rabbi ja'ume qalbiin dhaggeeffadhu. Yaa dhiiraa, yaa dhalaa, yaa dubraa, yaa daradaraa, yaa sheekaa, yaa darasaa, yaa xiqqaa, yaa guddaa, gartanii تفرغ لعبادتي jaa Rabbi. Subhaanallah, تفرغ jechuun martifadhu yookaa kurfaa'i yookaa kiyyaaf, salaata kiyyaaf, diin kiyyaaf gartee kurfaa'iin guyyaa godaantu dhufaa jaa Rabbi boo. Subhaanallah, ayya. أملأ قلبك. Yoo ati gartanii cibaadaa kiyyaa martifatte, yoo ati salaata kiyya dhaabatte, yoo natti amantee gartee shari'a kiyya jala deemte, أملأ قلبك nin guuta jea Rabbiin qablii kan kee durummaan sii guuta, qalbii keen sii duroomsanii jabu Rabbi. Subhaanallah. وإن لم تفعل. Yoo ati gartee cibaadaa martifatuu baatte, yoo ati shari'aa kana lashgoote, yoo diin kana tuffatte, cibaadaa kanarraa gartanii tartiibarraa maqtee sodaa kiyya dhabde, أفتح عليك فقرا. أفتح عليك فقرا. Ulaa fakriin, ulaa dhabaan sitti banaa, balbala miskiinummaan sitti banaa. Gaafa miskiina si godhe, gaafan dhabaa si godhe, nin argamee nama si duroomsu jea Rabbi. Ajaa'iba Rabbiiti, subhaanallah, hayya. يا ابن آدم. Yaa obboleeyyan kiyya, gaa dubbiin kun akkam jechuudha bari boo. Subhaanallah, subhaanallah. Yaa nama sodaa Rabbii qabdu, yaa nama sodaa Rabbii qabdu, yaa nama hayaa Rabbii qabdu, yaa nama halkanii guyyaa cibaada Rabbii dalagattu, waan gaarii Rabbi sii qurfeesse lakkee eeggadhu boo. Subhaanallah. يا ابن آدم. Yaa ilmaan Aadam jea Rabbiin. تحزن. تحزن ni yaaddoyta yookaan rifatta. على نقصان مالك. Horiin kee hoggaa sirraa duute, re'een tokko hoggaa sirraa duute, araashin gaariin hoggaa sirraa du'e ni rifatta, gartanii qalbii cabda jea Rabbi. Subhaanallah. ولا تحزن. Hin yaaddoytu yookaa hin sheenoytu. على نقصان عمرك. Woggaa umriin kee sirraa hirrate, umriin kiyya narraa hirrate jette rifattu, qalbiin cabdu. Silaa gartee wannati rifattu umriif rifatan malee duniyaa waan rifatan hin qaban. Boo duniyaan ergisaa rabbiiti. يا ابن آدم. Yaa ilmaan Aadam. كل يوم. Kulli guyyaatiin. ينقص من عمرك. Allahu akbar! Yaa ilmaan Aadam, yaa dhiira, yaa dhalaa, kulli guyyaatiin gartanii umriin kee ni irrata, umriin kee sirraa irrataa ola, sirraa irrataa bula jea Rabbi subhaanallah. Ati quban qabdu. وأنت لا تدري. Ati waa gartee hin beektu, quban qabdu. ما نقص منك. Waan gartee sirraa irratu kana gartee quban qabdu. Wat ofirraa quban qabdu, ofirraa dhabtee jirta. Of yaadadhu, umriin kee gartee sirraa deema, ijoollummaan kee sirraa dhuma, fayyaan kee ergisaadha sirraa deema, beekumsi kee sirraa godaanti, qabeenyi kee sirraa godaanti, faxiinummaan kee sirraa deema, aqliin kee sirraa deema. Guyyaa Rabbiin gartee qullaatti si hambisu duba si shaare, subhaanallah. Kanaaf gartaniidha, odoo fayyaa qabdu, odoo ijoollummaa qabdu, odoo aqlii qabdu, oduu ka'uu dandeessu, utuu deemuu dandeessu, akhiraa carraaqqadhu, dhiiraa dhalaadhaan dubraa dardaraanii jabu. وتوفى كل يوم. وتوفى ni kennamta jaa Rabbiin kulli guyyaatiin. رزقك. Yaa وتوفى ni kennamta kulli guyyaatiin رزقك. رزقك. Rizqii kee ni kennamtaa jaa Rabbi. Jechuun akkam? Halkan si nyaachisa, guyyaa si nyaachisa. Ilmoo keenatitti yaada, jaartii keenatitti yaada, ilmaan kee dhiiraanatitti yaada, si mataa keetuna sitti yaada, halkanii guyyaan si nyaachisa gartanii jaa Rabbi subhaanallah. ولو أبصرت. Odoo gartee laaltee, odoo gartee. ما بقي من عمرك. Umrii keerra hagasii hafe odoo quba qabaatte. لتركت الدنيا. Allah Allah, ajaa'iba Rabbii! Mee dhaggeeffadhu, oduu waan umrii keerraa hafe quba qabaatte, لتركت الدنيا, silaa duniyaa kanatti maa dhiifte, duniyaa kanarraa garagalte, duniyaa bitaan qabde, akiraa mirgaan qabda jee. Abboo, aqliin qabdu, quban qabdu malee yaadhamaa hayya. لتركت الدنيا وزهدت فيها. Silaa duniyaa lashgoote, akiraa jabeeffatta. Silaa gartani duniyaa kana calanceetu, nan nagada jettee nigdiidhaan salaatan dabarsitu, nan qota jettee qonnaan salaatan dabarsitu, nan akaafa jettee akaafiin salaatan dabarsitu, bu'udu aqlii qabaatte. يا ابن آدم. Yaa ilmaan Aadam. تقدم إلي. تقدم إلي. تقدم إلي. Yaa ilmaan Aadam, gartee gama kiyya qottu, durfami gama kiyya jee Rabbi subhaanallah. بعملك. Hojii kee gaariidhaan gama kiyya qottu, qullaanatti hin dhufin. Yaa bo'u rabtu gartee lafti sitti hin bari'in, oduu quban hin qabaatin, aduun sirraan dhiin je'aboo. Guyyaa gartee aduun jahannam sitti dhiitu dhufa, subhaanallah. فإنك في هدم. Ati bar diigansa keessa jirta, diigamaa jirta xiqqaa guddaadhaan. Umriin kee gagartanii gara haadhaatii baatuuti umriin sirraa dhuma, akka waan gartee nama diigameeti oggaa umriin kee sirraa dhumu bo. فإنك في هدم من عمرك. Umrii keerraa irrina keessa jirta. من يوم خرجت من بطن أمك. Eega gafaa eega gaara eega gaafa garaa haadha keetiitii baatuuti umriin sirraa dhuma, qabriin si yaamte, dachiin si yaamte, jahannam si yaamte, ati ofirraa quban qabdu. Lakkii torfadhu, toobadhu, gara Rabbii keetii deebii, cibaadaa carraaqqadhu. وتدنو كل يوم. Ni deemta yookaan ni dhihaatta kulli guyyaatiin. من قبرك. Yaaboo, gama qabrii keetii dhihaatta guyyuurra guyyuurra, achuma yaata ati martuu gara qabrii, subhaanallah. حتى تدخله. Hanga gartee qanii sirraa dhume, hanga qaniin kee dhume qabrii seentutti qabrumatti achi yaata. Dureessi waa qabullee qabrumatti deema, hiyyeessillee qabrumatti achi deema, dhabaanillee qabrumatti achi deema, jaartiin jaarsan qabrumatti deemna. Gartee waan ittiin deemnu hin beeknu, subhaanallah, subhaanallah. Lakkii of eeggadhu bo. يا ابن آدم. Yaa ilmaan Aadam. تأكل رزقي. Ni nyaatta kun halkanii guyyaa waan ansii kenne gartee nyaatta jee Rabbi subhaanallah. وتعصني. Allah aboo, halkan waan ansii kenne nyaatta, guyyaa waan ansii kenne nyaatta, kanumaa wajjin na khilaafta, amrii kiyyattiin bulto, bootaan jibbu bulta, bootaan jibbe oolta, karaanan jibbu bobbaata, waan an hin jenne gartee dalagatta, subhaanallah. خير إليك نازل. Khayrii ilayka naazilun. Khayrii ilayka naazilun. Khayriin kiyya gara kan kee dhufti halkanii guyyaa sitti roobdi rahmanni kiyya jedha boo subhaanallah. وشرك إلي ساعد. Hamtuun kee halkanii guyyaa na bira dhufte yaa boomee dubbii rabbii tana laale subhaanallah. Khayriin kiyya halkanii guyyaa sitti roobdi yaa boo ati hamtuu dalagde jedhee beela sin bulcho hamtuu natti dalagde jedhee beela sin oolcho hamtuu natti dalagde jedhee gartee daara malee qullaa si oofe sin qaanyessu kanumaa wajjin rahmatan sii godha ati ofirraa quban qabdu lakkii qubana qabaadhu guyyaanan si xiqqeessu dhufaa jee rabbi subhaanallah. وشرك إلي ساعد. Hamtuun kee halkanii guyyaa gartee waan rabbi jibbu laalta waan rabbi jibbu dhaggeeffatta karaa rabbi jibbu bobbaata haalan jibbu keessa oolta hamtuun kee halkanii guyyaa natti oliyaatii jedhabu rabbii wannatti daladdu diliin kan kee subhaanallah. تسألني فأعطيك. Kunoo kanumaa waliinuu na kadhatta waan ati na kadhatte siin kenna yaa rabbi na fayyis jettaa siin fayyisa yaa rabbi ilma gaarii naa kenni jettaa siifan kenna yaa rabbi duniyaa gaarii naa kenni jettaa siifan kenna si'aniin akkana tola sitti oolu kun maan harka sirraa dhabe maana xiqqeessita maana tuffatta jedha aboo rabbi subhaanallah. وأستر عليك سوءة بعد سوءة. Hamtuu ati daladdu gartee sirrattin satara sirrattin dhoksa sin qaanyessu uduun fedhee jedha rabbiin bakkati hamtuu dalagdu sanattan si hambisa bakkati dannastu sanittan si hambisa miilatti ittiin dallaa kiyya cabsitun sirraa fuudha harkanitti waanan fedhe waanan jibbuu dalagdun sirraa cire caama kee ciccire si ajeesse achi si hambisa uduun fedhee jedha rabbi subhaanallah. وفضيحة بعد. Sanii qaanyii hedduun si baase jedha rabbiin ajaa'iba rabbeete qaanyii guddaan irra si dabre bakka silaa si qaanessattan si qaanessuu dhiise jedha rabbi bu ajaa'iba. وأنا أستحيي منك. An sirraa an qaanfadha. وأنت لا تستحيي مني ati narraa an qaanfattu an sirraa an qaanfadha jedha rabbi mee ajaa'iba laali subhaanallah. Yaa obboleeyyan kiyya mee dubbii tana gadi laale an sirraa an qaanfadha jedha rabbi ati narraa an qaanfattu bar namni kabajaa rabbii dhabe namni ibaadaa rabbii hin qabne qaanfii rabbii dhabee tana beek jaartiin salaata rabbii dhabdee qaanfii dhabdee kana beek dubri salaata rabbii dhabdee qaanfii rabbii dhabdee kana beek dardarri salaata rabbii dhabee qaanfii dhabee kana beek namni garti aqlii qabu ka fayyaa qabu ka nyaatu ka dhugu ka ol deemu ka gattaa'u ka sossoo'uu danda'u sanuu fayyaa rabbi isaa kenneen gartee ka oolee bulu ka kanaa waliin rabbi quban qabne sun qaanfii rabbii dhabuudhame ka biraa seetaa boo subhaanallah. Ni obsa rabbiin moo obsee qaba sii qaba malee guyyaa rabbiin kan kee gartee dachiin si xixiqqaattu guyyaa gartaniidha subhaanallah sheen obsee quba kee ofarratti nyaattu oddoba subhaanallah. Rabbi akki jedhu ajaa'iba rabbiiti guyyaan qiyaamaadha yawma yacaddu الظaalimu calaa yadayhi yaquulu yaa laytani ittakhadtu maca arrasuuli sabiila rabbi akkana jedhe ajaa'iba. Guyyaan qiyaamaa jabu gaafa cinqiin jabaattu gaafa garteedha mogoleen namaa wal dhooytu gaafa gartee daa'imatti harriin ba'u gaafa ulfi utaale garaa ba'u subhaanallah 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 gaafa xiqqaa guddaa machaa'u san namni sheena'eet warri arra cibaadaa dhabee warri sadaqaa dhabee warri salaata dhabee warri waan rabbi jibbi halkanii guyyaa dalagu yaaboo guyyaa san gartee sheena'aniit naddamanii bo'anii harka ofii ofirra nyaatanii ofirra nyaatanii ofirra qaama ciranii fixan subhaanallah. يا ابن آدم. ربنا جانو حابات يا ilmaan آدم. لا تكن ممن ينسأ قبره. أبو مي waan rabbi siidhaa mudhaggeeffadhu yaa dhiiraa yaa dhala لا تكن hin ta'in jaa rabbi ممن ينسأ قبره nama qabrii isaa dagatun ta'in lakkii qabrii yaadadhu lakkii qabrii yaadadhu qabriin dureessa nyaatti hiyyeessallee numa nyaatti faqiirallee numa nyaatti kama dabbira qabnu guutti ka bisingaa gartee qotee horruu ikhtarame qabullee fuutee deemti ka gartee xayyaara mataa gubbaas yooku qabriin numa nyaatti sii gartee qabriin nyaattu tun yaabu namni hoggaa qabrii gadi bu'e waan inni keessa jiru waan inni nyaatu waan inni dhugu waan isa nyaatu waan isaa kurfaa'e malee quba qabda subhaanallah. Hayya. لا تكن ممن ينسى قبره. انت إنما قبري صدقته. ويعمل عمل المنافق. يا بو نما دلقا منافقا دلقنت لك يا بو يا نما عقلي قبضو يا نما نياتو يا نما دغدو يا نما ونتي نياتو ونتي دغدو خراتك كان قد ككرا لما ربي سر أباس لك عقلي قدبو واني ربي عقلي سي كنت قويا ربي عقلي كدانو قدو. Guyyaa Rabbi fayyaa keetirraa shaaru dhufa. Lakki, uduu fayyaa qabdu, uduu ijoollummaa qabdu, uduu sadaqatuu dandeessu, uduu haasa'uu dandeessu, uduu miilaan deemtee gara masgidaa dhaquu dandeessu, hin boonin, Rabbiin hin tuffatin, of quban dhabin. Lakki, umrii kee waan Rabbi fixutti, waan Rabbi jibbutti hin fixini boo. Subhaanallah. ويأمر بالخير. Nama khayriitti nama ajaju gartaniidha. Subhaanallah. لا تكن ممن يأمر بالخير. Hin ta'in nama khayriitti nama ajaju mataa ofiiti. ولا يفعله. Ofii bakka khayrii dhaabadhaa namaan jea, salaataa nama namaan je'u ka ofiin salaanne, sadaqadhaa nama namaan je'u ka ofiin salaanne, waan khayrii dalagadhaa ka namaan je'u ka ofiin dalaganne, nama akkasii hin ta'in. Namni akkasii khasaaraadha. Subhaanallah. وينهى عن الشر. Nama hamtuurraa nama dhorgu. ولا ينهى عنه. Ofii garteedha farshoo dhiisaa jedha, zinaa dhiisaa jedha, daansii dhiisaa jedha, haraama dhiisaa jedha, shirkii dhiisaa jedha, sihirii dhiisaa jedhee si ajaja, ofii immoo irraan dhorgamu, nama akkasii hin ta'in. Lakkii, nama akkasii hin ta'in. Nama hoggaa ofii nama dhorgu, ofiillee dhorgamu san Rabbi si haa godhu. Warra akkasii ta'i boo. Ajaa'iba Rabbiiti. ويحب الصالحين. Nama gartee zaahiraan nama gaarii jaallatu. وليس منهم. Ofii zaahira kanaan nama diin jaallata, caalima jaallata, muumina jaallata, ofii keessi isaa qullaadha, imaana Rabbiin qabu. Subhaanallah. Allah bari buu rasuulakki jana jaa'iba hadiisa Nasa'i keessatti: إن أشر الناس من يراه في خير ولا خير فيه يا سبحان الله. Xiqqaataa namaa jechuun, hongawaa namaa jechuun, salphataa namaa jechuun, daaraa namaa, miskiina namaa jechuun, nama namni khayrii qaba isaan jedhu achi laale, huccuu isaa laale, imaamaa isaa laale, haasawa isaa laale, ka keessi isaa qullaa jedhan. Subhaanallah. Xiqqaataa namaa jechuun nama akkasiiti. Yaa dhiira, yaa dhalaa, zaahira toltee keessan badin. Yaa boo, gartee gubbaa toltee keessan badin. Akkuma gubbaa bareeddu keessallee bareedi. Guyyaa Rabbi keessa kee dirree baasee si xiqqeessu dhufa. Rabbi akki jedhu bar: يوم تبلى السرائر فما له من قوة ولا ناصر. Bar guyyaan qiyaamaa jarab guyyaa hamtuu isin garaa qabdan, hasdii isin garaa qabdan, hinaaffaa isin garaa qabdan, jibbaa isin garaa qabdan dirreetti isin keessaa falbaase guyyaanan qaraa isiniin jedhu jee Rabbi guyyaan qiyaamaa. Subhaanallah. Ayye. ويبغض المنافقين. Zaahiran nama gartee munaafiqaa jibbaa. وهو منهم. Yaa bogartaniidha, inni immoo ofii munaafiqa. Mee ilaali dubbii sana ajaa'iba. Mee nama munaafiqa jibbu ka ofiifuu munaafiqa. Subhaanallah, subhaanallah. Ofii munaafiqa jibba. Yaa darasaa garteedha zaahira toltee keessa badde, yaa sheeka gandaa gartanii zaahira bareeddee keessa badde, yaa qotee bula, yaa nagadata, lakkii gartee of quba qabaadhu. Lakkii of quba qabaadhu. Yoo ati afaan Oromootiin jiraattes, yoo Arabiyyaan guddattes, yoo Amaariffaan guddattes, ati Rabbi biratti tokkumaa tana beeke. Subhaanallah. Rabbiin gartee bareeduma keerraa haajaan qabu, Rabbi dhaaba keerraa haajaan qabu, Rabbi qabeenya keerraa haajaan qabu, Rabbi dardarummaa keerraa haajaan qabu, Rabbi bisingaa keerraa haajaan qabu, Rabbi xayyaara keerraa haajaan qabu, Rabbi gartee bareeduma dhaabaa dheerina gurraacha deeminarraa haajaan qabu. Wanni Rabbi sirra barbaadu qalbiin kee sodaasaa qabaatudha. Rabbi sodaadhu. Ijji kee sodaasaa qabaatu, ijaan Rabbi sodaadhu. Gurri kee Rabbi sodaatudha, gurraan Rabbi sodaadhu. Harki kee Rabbi sodaatu, waan Rabbiin gartee jibbu harkaan hin qabin. Miilaan Rabbi sodaadhu, karaa Rabbi jibbuun deemin. Guyyaa dachiinsitte xiqqaattu dhufa. Ajaa'iba Rabbi. Subhaanallah. Ayye. يا ابن آدم. Yaa ilmaan Aadam. ما من يوم جديد. Allahu akbar. Mee waan gartee Rabbi jedhu dhaggeeffadhu. Hin taane guyyaarraa jee Rabbi. Ajaa'iba. إلا والأرض تخاطبك. Dachiin sitti haasoftu malee inaftu jea Rabbiin. Gurlii guyyaa kulli alkanii dachiin sitti dubbatti jea aboo Rabbi. Subhaanallah. Mee dubbii kana ajaa'iba godhibo. Dachiin siin haasaa olti bar, ati quban qabdu. Allahu akbar. وتقول. Bakka ati raftutti siin haasofti, bakka ati bobbaatu siin haasofti, bakka ati qotattutti dachiin si jala afaan jettu, waan isin si dhaaddattu, waan isin si kadhattu mee dhaggeeffadhu dachiin. Hayyee. وتقول. وتقول ni jetti boo dachiin. يا ابن آدم. Yaa ilmaan Aadam jetti kunoo dachiin. Ajaa'iba. تمشي على ظهري. Ni deemta, dugda kiyyarra qotatta, dugda kiyyarra deemtee nagadatta, dugda kiyyarra makiina oofatta, dugda kiyyarra bobbaatee galta jetti dachiin. Ajaa'iba Rabbiiti. ومصيرك إلى بطني. Allah. Gaafa biyya duniyaa jirtu bal'aa keessa jirta, qananii keessa jirta, jiruu gaarii keessa jirta. Ganaa garteedha mootiin maramtee hacuucamtee laadii kiyya keessa ganaa kaa'amta jirti qabiyyee subhaanallah. وتضحكك على ظهري. Dugda kiyyara deemtee qofalta halkanii guyyaa kofla malee garte waan quban qabdu waan rabbiin quban qabdu jetti boodachin ajaa'iba. Kanaaf rasuulakki je'an ولو تعلمون ما أعلم لدهتم قليلا ولبكيتم كثيرا وما تلذذتم بالنساء على الفرش ولتخرجن إلى السوداء تجأرون إلى الله وددت عني لو كنت شجرا تعضد جل رسول عليه الصلاة والسلام جايب ربي وما الرسول ربي جانا جايبه oduu waanan beeku beektanii oduu waan rabbi gartee azaaba keessatti kurfeesse waan rabbi nama gartee sadidee karshaallee rabbi kurfeesse hidhaa rabbi kurfeesse dokuba qabaattanii silaa waa xiqqoo kofaltanii umrii keessan boo'ichatti fittan jana ajaa'iba rabbiiti silaa ol deebitanii jaartii keessanii wajjin qananii nuun agartan firaasha gaariirra ciiftan akka jibbaa cinqaan jabaatun silaa gartanii cinqaa qananii duniyaa dhiiftanii qananii akhiraa eeggattan jana ajaa'iba rabbi subhaanallah. ولتخرجون إلى السوداء silaa achi baatanii dirreetti kophaa namarraa baatanii uduu waan rabbi azaabarraa kurfeessa dhukuba qabaattanii yaa kophaa baatanii yaa rabbi na baas yaa rabbi na baas yaa rabbi na baas jettanii silaa rabbi kadhattan subhaanallah. Mee waan rasuulli jedhan hadiisa imaamu Ahmad keessatti wadittu anni anni hawwe jaan rasuulli alayhi salaatu wassalaam cinqaan jabaaturra eegan azaaba rabbii argee jedhanii boo rasuulli rabbii yaa dhiiraa yaa dhala uduun gartee muka ta'ee uduu muka gartee muramee cicciramee yaaboo gartee daaraa ta'u odoon akkana ta'ee jechuun hawwee jedhanii boo cinqaa eegan argee subhaanallah. Rasuulli rabbiitu akka nama jeenfatan rasuulli macasiyaa hin qabne ka dilii takka hin qabne ka ijaan rabbi sodaatu ka qalbiin rabbi sodaatu ka shirkiin dalagne ka sihriin dalagne ka waan rabbi jibbu gartee digimtii homaa homan dalagne akkana je'an kunoo rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Duuba atiin hamtuu dalagdu halkan ka guyyaa hamtuu dalagdu dhiirri halkan hamtuu dalagu yaaboo dhalaan halkan hamtuu dalagdu dubbii hamtuu dalagdu dardarri hamtuu dalagu boosi rabbii isaatti maalumaan dhaquu ta'a boo subhaanallah. Hayye ofirraa quba qabaadhu lakkii boo hayye. وتضحك على ظهري. Ni kofaltan irratti jaa rabbiin dugda kiyyara deemtee kofaltayin jabo. ثم تبكي في Allahu akbar بطني. Subhaanallah mi ajaa'ibaa dhaggeeffadhu. Ni kofalta jetti dachiin dugda kiyya irratti summa tabkii ganaa boossa eegala hadiiseente gaafa maramte garte dachiin sitti xiqqaatte haadha kee irraa baate abbaa kee irraa baate fira kee irraa baate duniyaa kee dhiifte gaafan si nyaadhe ganaa boosana keessatti jetti qabiin ajaa'iba rabbi. وتفرح على ظهري. Ni batraanta dugda kiyya irratti. ثم تحزن في بطني. Ee ganaa yaaddoyta akka nama balaan itti buute ganaa gartee hacuucamtee kunuuna of gattee of quba dhabde bitaa nama hin qabdu mirgaa nama hin qabdu firri dhaqi akka waan ati ala namaa orma namaa taate allayyaa gartee laadiitti si darbani eenyu garaa si irraa banaa eenyu si laala lakkii ganaa gartanii uduu gizee qabdu uduu haasaa qabdu oduu fayyaa qabdu carraaqqadhu waan akhiraa tana mee toobadhu waan dabarte rabbi si dhiisa subhaanallah. وتأكل الشهوات. Wama feete nyaatta jaa rabbiin biyya duniyaa irratti gartee wama lubbuun kee feete farshoo dhugdaa duuba gartaniidha haraama dhugdaa khamrii dhugdaa waan gartee rabbiin nyaatiin jedhe nyaattaa dhiiga dhuguddaa subhaanallah subhaanallah. Guyyaa rabbi eelaa jahannam si obaasu dhufa lakkii dhiigan dhugiin yaa sheekaa lakkii dhiiga nama obaasiin yaa beekaa yaa ganda lakkii irraa wal eegi irraa wal dhorgi gartanii guyyaa rabbi dachiin namatti salphattu dhufa ajaa'iba. وتأكل الشهوات على ظهري. Waan feete nyaatta gartee dugda kiyya irratti gartee waan feete nyaatta. ثم يأكلك الدود في بطني. Ajaa'iba boo nama har'a duniyaatti waan fedhe nyaatu mee waan isa nyaatuu deemu mee dhaggeeffadhu ajaa'iba rabbiiti. Summa yaakuluka adduudu fi baxni ganaa raammoon tiisichi raammoon buuqqataan homaa hoomni ganaa si nyaata garaa kiyya keessatti jetti boo qabriin subhaanallah. Rirmee fa'i nyaata. Rirmee fa'itu nyaata barigaa qaama isaa gaarii irraa fixee qaama lallaafaa tana rirmeen irraa nyaattee bar. Wanni lafeen kun irraa dhume mataan gaariin kun dhume harki gaariin kun dhume qabrii irratti lafee tokkitti hin gartaniidha ammoo jechuu duuba kana keessatti hafte. Guyyaa qiyaamaa sanarraa walitti qabama boo subhaanallah wanni hundi daaraa ta'e dhukkee ta'e bar qabrii keessatti. Subhaanallah boo cinqii qabrii rabbi najaan haa baasu. Amiin amiin. ويقول القبر. Mee dhaggeeffadhu waa qabriin jettu boo ni jette qabriin yaa nama aqlii qabugaa bar wanni himamutu lafatti hin himamu bar wanni himamutu garte horiitti hin himamu bar wanni dubbatamu dachiitti himamaan jiru si nama aqlii qabutti himamaa lakki of eegi gaamime akka qabriin jettu dhaggeeffadhu of eegi boo subhaanallah. ويقول القبر أنا حفرة من حفر النار. Ni jira duuba qabriin ani gartaniidha ammoo boolla gartaniidha cazaabaati. Hufratuun garte boolla ibiddarraa ta'e jetti qabriin. Qileen kiyya ibidda, afaan kiyya ibidda, firaashni kiyya ibidda, maqaddaan kiyya ibidda, jaantilaan kiyya ibidda, kopheen ibidda jetti boo qabriin subhaanallah wannan itti ijaarame garte ibidda ajaa'iba. أنا حفرة من حفر النار إن عصيته. Yoo rabbii kee khilaafte cinqa akkanaatu siin jira jabo. وروضة من رياض الجنة إن Mee nama أطعته. rabbitti amane waan qabriin jettu dhaggeeffadhu bo. Yaa nama rabbitti amante, yaa dhiira rabbitti amante, yaa dhalaa rabbitti amante, yaa daddara rabbitti amante, yaa gartee dubra rabbitti amante, yaa sheekata rabbitti amante, yaa darasa rabbitti amante mee ilaali bo. Ni jetti qabrii yoo ati rabbitti amante, yoo gartee salaata irra duute, yoo khatmiin kee tole qabriin akkisiin jette. Ana rawdatu min riyaadil janna. An gartee wannan ittiin ijaarame caffee jannataati, maqaddaan kiyya caffee jannataati, firaasni kiyya bareechalche caffee jannataati, yaa boo garteedha ammoo jechuudha minxaafni kiyya caffee jannataati gartanii jetti boo nama rabbitti amaneef warra amane rabbiin haa taasisu. وأنا بيت الوحشة. Mee waan qabriin jettu boo dhaggeeffadhu ga'ani mana addaati. وأنا بيت الوحدة. Amma kophaati mana namni na keessatti humnaa'u jetti qabriin ajaa'iba subhaanallah. وأنا بيت الظلمة. Mee boo humnaa'u tana gallaas amma na dukkanaati jetti qabriin amma na dukkanaati amma na dukkanaati amma na dukkanaati jette dhaamte boo namatti gaa subhaanallah. وأنا بيت الوحدة. Ani mana kophaati. وأنا بيت الظلمة. Ani mana gartaniidha ammoo jechuudha gaa gartee miidhaati jetti boo ajaa'iba. وأنا بيت الضيق. Ani mana cinqiiti ani mana cinqiiti mee ajaa'iba rabbiiti bar cinqaan qabriitu waa biraa seetaati bo yaa nama aqlii qabdu yaa nama fayyaa qabdu cinqaan qabrii kun jawwee adda addaati bofa adda addaati ka ilaalchisaa gartee nakiirii munkar ka ilaalchisaani nama sodaachisu ka gartee qabaan isaanii jabaa laa yacsuuna allaha ma amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Bari yoo rabbi dhahe jeeni dhahani yoo rabbi tumi jeeni tumani yoo rabbi gubi jedheni gubani yoo rabbi cinqi jeeni cinqani wanni rabbiin qabriitti nama fidu malaayikaan ka akkasiiti subhaanallah. Kanaaf gaa qabriin kun gartaniidha yaa boo gartee cinqaan jabaaturraa qabriin dhundhuma sadi ka walirraa fagaattu yaa boo garteedha wali butamteet nama cibaada hin qabne nama salaata hin qabne nama waqtii tokko salaate waqtii kaan dhiisu nama gartee magriba salaate ishaa'ii dhiisu nama ishaa salaate garteedha zuurii dhiisu nama zuurii salaate asrii dhiisu nama gartee asrii salaate subii dhiisu subhaanallah. Akka gootu qabrii yaa obboleeyyan kiyya walitti hacuucamteet walitti butamteet lafee bitaa mirgaan baafteet ka mirgaa bitaan baafte akkanatti cinqamaa kanaaf mana cinqiiti jetti qabriin. Duuba tiruu somba gartee marrumaan waan garaa keessa jiru hacuucceet rakkifteet funyaaniin keessaa yaabti qabriin ajaa'iba rabbiiti ati kana gartanii uduu kun si eeggattuut duniyaatti waan rabbi fedhu garte waan rabbi jibbu hojjetta sihirii dalagda haraama dalagda zinaa dalagda yaa bo waan mazzana jette salaata rabbii dabarsita obcoon oofa jette salaata rabbii dabarsita keessummaa na bira jette salaata rabbii kuchiifta karaan deema jette salaata rabbii kuchiifta irra dabri subhaanallah mataa na dhukkuba jette gartanii subhaanallah salaata rabbii ofirra dabarsita yaa obboleeyyan kiyya lakki yaa bo yoo taa'uu dadhabde yoo dhaabatte salaatuu dadhabde rabbi si laaffisee taa'ii salaati yoo gartee taa'uu dadhabde ciisii salaati yoo ciisuu dadhabde ciqilfadhuu salaati yoo kana mara dadhabde qalbii kee keessa yaafadhu ijaana keekii mala rabbitti hin godhin guyyaa rabbi mala sitti godhuuf dhufaa subhaanallah. وأنا بيت المسألة. Ani mana gartee gaafiiti jette qabriin ajaa'iba subhaanallah. وأنا بيت المشقة. Ani mana gartee cinqiiti. وأنا بيت الحياة. Ani gartee mana bofaati. Allahu akbar mee ajaa'iba boo homaa homaa qabrii keessa jiru mee dhaggeeffadhu Allah subhaanallah. Allah. وأنا بيت العقارب. Ani mana qaajibbuuti jetti qabriin ajaa'iba rabbeeti. Ani mana qaajibbuuti, mana qaajibbuuti. Lakkii lakkii lakkii, of eeggadhu yabbaleeyyan kiyya booga. Allah, qaajibbuu tana ka biyya duniyaan seen, jawwee tana ka biyya duniyaatti dhooftee ajjeeftuun se'in bargartanii kaafaan 70 ka gartee dheerinni isaa hangana hin jabne, ka mormaa miilatti fi maratee garteedhaa si cinqu. Subhaanallah, agartee atuu footoo isaa agartee, subhaanallah. وأنا بيت العطش. Ani mana dheebuuti. Allahu akbar. Baribboo gartanii qabrii keessatti yaaboo namni hadha gartee rabbiin dheebuu gaarii si baasee si obaasee nyaachisu ka rabbiin quban qabne ganaa dheebotta qabrii keessatti. Lakkii lakkii lakkii, subhaanallah. وأنا بيت الجوع. Ani mana gartee beelaati jetti qabriin ajaa'iba. وأنا بيت الفضيحة. Ani mana gartanii qaanyiiti. Ani mana namni keessatti qaanyamu. Ani mana namni dureessi keessatti dureessi cibaadaa hin qabne keessatti gartee fakiira ta'u jetti qabriin. Ana mana namni duniyaatti qara'e ka cilmii sanatti hin dalagne, ka ofii caalima fakkaatu, ka ofii sheeka fakkaatu, ka karaa khayriitti nama najajne mananni keessatti wallaalaa ta'u jetti qabriin. Ani gartee mana namni gartee duniyaatti bareedu keessatti fokkatu jetti. Ani mana namni gartee duniyaatti beekaa namni isaan jedhu keessatti wallaalu jetti qabriin. Nama akkasii mana akkasiiti an of eeggadhaa jetti boo qabriin. سبحان الله، ربنا جانها باس كلمة يا عباد الدنانير. Yaa warra duniyaa gabbartu, mee waan rabbi jedhu dhaggeeffadhu. Yaa warra bishinguman bakkaan gaadha jettee jala ceete salaata kuchiiftu, yaa warra guuzaa jettee salaata kuchiiftu, yaa warra imaama garteen bakkaan gaa akaafaan bakkaan gaa jettee salaata kuchiiftu, yaa warra gartaniidha karaan deema jettee salaata kuchiiftu, mee of eegi, mee of eegi booja rabbi. Subhaanallah, hayye. ما خلقت لكم الدنانير. Bar waa biraa waa biraatiif isiniin kennine bar duniyaa tana jee rabbiin mallaqa tana illaa litaakuluu. إلا لتأكلون بها. Rizqii akkasin ittiin hin rakkanne, akka nyaattanii dhugdanii qananiitanii uffattanii duuba haajaa keessan ba'attanuufan isinii kenne malee akkasin quuftanii natti baxraantanuuf isiniin kennine jee rabbi. Ajaa'iba rabbiiti, hayye. وتلبسون بها ثيابي. Akka ittiin huccuu kiyya uffattanii gartanii gizee haajomtan gizee magaalaadha.